ganda nama kabajuu dha jechuudha. Amantii tiyya yoo hin kabajin amantii kan keessif hin kabaju dhufe. Dura dursa amantii tiyya kabajuu qaba. Amantii musliimaa tan keessa jiru tana kabajuu qaba. Isiidhaaf rispeektii kennuu qaba. Achi dura tareetiin siif kenna rispeektii jechuudha. Rabbi arsii godhee na uume maal godhadhe miicachuu hin danda'u. Amantii jijjiirachuu danda'a. Garuu arsimmaa arsii kana rabbi godhee na uume albeedhaan fidee osoo akkanatti ofirraa duguugee dhiiga kiyyatu jiga malee hin bahu jechuudha. Foon lafee irraati. Yookaan ammoo dhuka lafee keessaati. Arsummaan jechuudha. Narraa hin baatu minim madara jechilim. Maal godhuu danda'a? Rabbi na uume, rabbitu naan uume. Nayaki mali sagure ta gitu. Isi. Kinkinam. Maka abbaa keetii dhoffatteeti akka waan ganda hundaa jechuudha. Zayitii ganda hundarraa ollaarraa riqeeffatanii gandi hundi si dhalcheetitti maalii saguree jedha deemte. Nayaki akka ta'eeti kimi jazbaa. Sejamir mee isini bar tokko fa bar gandummaa guddoo keessa jirtu isini baraanaa miti bar. Mali sagure mali arsi mali shashe mali yo abbaan kan keessa dhaqe kan halkan laffa'ee min jedhee jechuudha hidda isaa meeqa keessaa jechuudha 12 keessaa zayitii ofii cuunfee si dhalche eessa dhaqe maqaan abbaa keetii leeba maqaan abbaa keetii eessa dhaqe albala manxaxxaam jedhee akka inni jilbisaa luqqa'ee jechuudha hafuura darbee jechuudha akka nama goodda bahee jechuudha kiiloomeetira meeqa deemetti si dhalche meeti maqaan abbaa kan keetiin dhuka ofii tan agodhee si dhalche abbaan kan kee yeetaalla maqaan isaa meeti abbaa kan keetuu waaqatte ati isaafuu kabajaa qabdu odoo isaa kabajaa qabatte maaliyyoo akkasii maaliyyoo shaashee maaliyyoo akkasii maaliyyoo maaliidha jedhan deemtanis nan kasinaan dal yo kake waba enasa nan kasina ni hasa tana waba hasa kanafu nan kasina nan isa hajiradu jirachun barbada namma hindi bisa dijatama ada diri bisa dijatama kesa wafid ada ada rabu sintan desi wallahi ada wan san hidda kesan nimba kudalama siasa kudalama oh lafe kudalama mo hidda kudalama guys lafe kudalama sa lafe mo hidda kudalama lafe mega lafe dira hidda kudalama lafe lafe mega lafe nira mega lafe lukuti kudalama lafe ni basadi fi jata moke hiddi ho hiddi mega diri lafe qabdu akkana kuno kan lafe qabna akkamitti nama lafe qabu dhalchare diri lafe qabdu jenne kan kere abang keti amma si waan biraa isaati memberii ta'a gubbaa kanarratti amma waan biraa isaati oduu biraa isaati memberii ta'a gubbaa kanarratti hundi keessanuyyuu onnee bakka kanaa kana gattuqaati asirratti onnee daalatti tana gattuqaa hundi keessanuu warri jirtan onnee bakka tanaa tana gattuqaa
Memberii faamilii kiyya taatan jechuudha. Gizee seentan akkana gubbaarraan seentan argitanii kun maqaa keessan akkuma asirra ba'u jechuudha. Onnee tan asirra jirtu sana gattu qaa hundi keessanuyyuu. Abaa takka takka qofa isin gaafata hundaayyuu. Akkas galatooma warna dhageettanii warkanaaf gadaana nyaattanii. Gizee isin arrabsitan illee wanni waan takka natti hin fakkaanneefi wallahi kanaaf gadaana nyaattan. Akka feetanii arrabsaa homan jedhe bichaa godhaa garuu isin. ويا دكتور. السلام عليكم يا حبيبي. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. والله ستي عارم أجابي كم نقول شو الدين قد دكافة موبايلي فور كوتر نجتوا نوام تكرارا والله بلي ستي كما والله أنا يا درقمي ما كنا جرا ماما gaafa isa mana toofo baratiin ooftaa makiinaa barumsa barbaachisaa akkasiin jedhu. yo ela dorgommii makiinaa oguma jira taanaan irra cicciree kan irratti du'uu qabna riil ada fate amma kina miti inna no ba sin mari isra kai wallahi eh jedhanii dhageette. akam Jedhanii dhageette. gabat Jedhanii dhageette. Kaaka kan keetii hullu kabtiyyata bitaa irra yookaan isa san jalaa bahee haxxishoon jedhu. qallo dhiiran seenuudha mismarri mana kana Gizee akkana nalaaltu furdinnaaf hin jenne gizee akkana nalaaltu ati anaa kana waan hambaashaa yookaan ammoo mana kana kan ijaare mismarri furdateef miti anamma bar akkatina dhaadatu santu nu ajaa'ibe bara atamma bar haga ammaatitti dubartii strongidha walitti hin dhufne. Hin dhufne walitti. maazirii jirti Kanaafuyyuu ilma jal'isi ati. akkanitti taasamu qabushi amma ma amaddiintu si erge dhuftee Ani bar atiin kun rakkoo guddaa qabda bar ati yakkamaa keessaa yakkamaa tokkoffaadha. Maal hoolaa mana jawaar fiddeetiin gabbaatanii balbala jala qalattanii nyaattan. waan sanatti meera kanaa dura jawaaritti ጓደኛadha mana faatee tokko qoy sheerisiin godha sima ጓደኛadha faatee tokko akkam ta'e beektaa haadha baate Abi yalla. hoolaa qabannee yeroo inni mana hidhaatii bahe hoolaa qabannee dhanne mana isaa warra amma jawaar arrabsanu kana baay'een jaraa yeroo sana mana sana harka namaa Aye mame. kophee karaarraa Ishaadha liqoo. kophee keessummaa karaarraa bubbutu bishaan harka beesa guddaa tokko finnee deemu gaafa nu deemnu naguma kana lafaa kaanii zabanyaaf godhan malee baay'ee zabanyaa isaas miti jarri sun re'een achi keessa gibbii isaa keessa jiran lakkoofsan qabanu ga'an mojootti fe'uufi ta'ee Somaalilaanditti ergu ta'ee hin beeku walitti qabanii namarraa walitti qabanii jawaar keessummaatti baay'ata waan ta'eef gadi ba'ee wanti hin argu hin jiru si galee jarri walitti qabanii galgala fe'u fakkaata achi re'ee achitti dhaati bilbilaas kaati galaati akkam hin jedheen nama guddaa tokko namatti jaallattullee